Arraba kiyyaallee. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Arraba kiyyaallee. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah. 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 Baga gammaddee, alhamdulillah, baga Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wanti hundumtu gaafa Rabbiin jedhe ta'a. Alhamdulillah, alhamdulillah, gammachuun kiyya daangaadhaan qabu. Hedduu hedduu naman qalbii keessa baay'ina jeequu, qalbii keessa naman hawwii hedduu qabu, nama Rabbi otoo sinaa fide jedhee yeroo hunda eegu keessaati obboleettii koo ishee tokkodha. Alhamdulillah, gammachuu daangaa hin qabne gammadee jira. Alhamdulillah Rabbil Alamin, isinis baganaa gammaddanii, warraa fi immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti naafaa dabalu, du'aayin keessan na waliin haa ta'u. Insha Allah, egaa Rabbiin gaafa jedhe ta'a, waa hundumtuu gaafa ofii kee barbaadde osoo hin taane gaafa inni jedhe ta'a. Alhamdulillah, gammachuun kiyya inni guddaan inni yeroo hunda eegaadhaa ture, Rabbiin waan tokko waan balleessu fakkaata malee tolchuudhaaf Rabbiin akkana godha. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah. Ani gammachuun koo wallaahi hagana jedhee silaa otoo kan namaa ta'e baay'een dubbadhaa, kan koo garuu akkatti dubbadhu wallaale. Akkas inshallah, yoo waan jettu qabaatte isheenis ni naa jettu, kana caala isintu waa dubbata, hin dubbadhu. Isheenis waa jechuun barbaadu jechaa jirti inshallaati. Alhamdulillah, hedduu gammadeetiin jira. Warri waa jechuu barbaadda yoo jiraattan carraa isiniif kenna. Viidiyoo kennaa cufannu inshallah, xiqqoo jejjeeqamneera, viidiyoo akkatti cufnu iddoo cufnu iyyuu nu jalaa badee jira. Inshallah akkasumatti itti fufaa, barakallahu fiikum. Yoo namni biraa shaadaa jiraate isin qabsiistanii maayikii keessan banadhaa. Maashaa Allah ustaaz, maashaa Allah, maashaa Allah, baga gammaddan, baga wajjumaanuu gammanne. Rabbiin maatii keessan kan hafe hundumaayyuu Rabbiin gara islaamummaatitti nuuf haa fidu. Gammachuun keenya kan hadhaa wallaahi daangaa maleedha. Hedduu gammanne. Ammallee Rabbiin maatii keessan kan hafe hunda isaanii takka takkaan dhugaa itti mul'isee Rabbiin gara islaamummaatitti haa fidu. Alhamdulillah. Gammachuun keenya daangaa maleedha kan hadhaa. Walitti fuufaa nuuf haa taasisu gammachuu keenya kana. Baga gammaddanii isin jedha insha Allah bi'iznillah. Jazakumullah khair. Pastor Ali, jirtanii dubbadha ustaaz.